Maali nagami? Can you guys see him? Ni agartu ni. Sagaling kini jira garu. Ha bedin debiya. Qoy. Injira na jisu jira ni ana qofatti mul'attu. Guys ni mul'ata. Maali godhe miyyotan. Maali si god? Mati kega. I'm joking. Malaikaan hin mul'attu. Hin mul'attu. I'm sorry, okay? Qosu jira ni mul'ata. Oh! Prank ida. Angisuma qoqqobaltuu akka nagartee na feete beekeetiin jira. Nara mul'ata. Hundi qabata. Hedduu. Welcome. Na feetaati. Lakki sin fedhu. What is moral damage? Maali nagami? Lakki ati maal jeen dhiise kan hin fedhuun qaba. Habba meeqa? Habba meeqa is crazy wallahi. Akkasii jedhi yeroo namaami habba meeqa abba qabaata maami. Jechuun? Aniin kuni bari amma hin jiru yeroo ammaa kana keessa. Habbuma takka gaa. Wow. Ina Nara waa. bareeda. Habbaa takka qabaachuun hin hawwatta'u. Ni hawwatta. Narra bareedaadha. An kan hin jaalladhe abbaa fedherra bareeda. Anaaf. Siif. Iyyatti. Waa hundattuu caalchiseen filadheemi. Wow. Jaalalanii beekti. Takkicha akka biliyeena. Hii? Akkas. Ijjiti Qaali hedduu bareeda. hin dandeessu. Ka akka meeqaa jette? Akka biliyeenaan jee lakkoofsi dhumaa yoo jiraate gaafen. Itoophiyaa guutuu jechuudha. Itoophiyaan maal qabdi? Addunyaa guutuu. Waaw. Tiraamp feeteesi? Tiraampii isa jala dalagaa. What is people? Yoo nama fadhan akka nama fadhu. Tiraampii isa jala dalaga. Mana keessan dalagaa Tiraamp? Waaw. Mana keenya dalaga. Dalayduu. Har'a dhiisa qabastaan hin baasisin. Waaw. Ati hoo abbaa meeqa qabda? Kan hin fadhu moo kana fadhu? Akkas fa'aa jira. Wallaahi aniin kun waa baay'ee na barsiisuu jirtaatiin. Goobas. Barat. Wallaahi barachuun jira. Gaafiin dhumti kee kunu okay hayyee kasi fedhu gaa kumaatama ta'uu danda'a. Namoonni akkasii ana amma yoo na gaafatte kan hin fedhuun si hime malee kan na fedhu lakkoofsan qabu. Hedduudha. Oh my god. Akkuma kiyyatti. Akkuma kiyya guyyarraa fadhamta. An guyyarraa fadhamta. Sa'aarraa daqiiqaarraa dhugaan siin jaa. Tarree is coming. Kana fedhu gaa si himeen an kan hin fedhuun si ati mee kasi fedhu ramee. Ati hoggoo si fadhan sani maal keeffeene jaa. Maal keeffeena? Maal keeffeene jaa hoggoo si fadhan akkanuma nama fadhu gana. Qeensarraa haga qeensa fiyyaa. Ni mul'ifta ati rifeensa. Nama rifeensa mul'isu? Lakkeen rifeensa mul'isee hin beeku hogguma na laalan kana ni jira miidha. Das jetta bara rakko amala baktaratti nama keenya hedduu wanni galuufi didde. Das nama jechuuf jaalachuu waladda. Akkas. Namoonni abbaa fedheen jaalatamuu danda'a. Kiraashii qabaachuu yookaan laayikii gochuu jechuudha. Jaalalti baanan sun adda.
jaalatti siif maali sila? Jaalalti anaaf maali? Jaalalti jaalala waan if dandeesse ifumaa siitiifu. Siif jaalatti jaalalu. Ka itti beekuuf. Goobas. Ayyee amma jaalalli ati qabdu kana si dura fadhe moo isaa dura si fadhe? Haa? Maal jedhu? Si dura fedhe moo? Isaa si fadhe. Duruma osoo waliin beekin lubbuun teenya walitti hidhamte. Ni kaan baanu bara. Laa durumaa like osuman dhalatiin duran baana. Wal fuutanii? Wal fuunee lakkee ammallee waliin fuune. Duuba lubbuu waliin fuudhin maaltu walitti hidha lubbuu waliin fuudhin? Walitti hidhamne bakka. Nama dhibaami? Hedduu. Maagneetii. Wal harkistee. Dhalaan tun miskiinaa bara. Hidhamte murteessitee amma osoo waliin fuudhin? Murtiin karabbiiti. Gama khiyyaan gaa murteesse. Kadhumaa immoo rabbii godha. Rabbi si haa godhu. Waan jaalatan rabbi nama hin dhoorkin. Wanti jaalatan hundi namaaf taati gaafii si gaafadha. Wanni fedhan hundi? Wanni fedhan yoo itti miidhamanillee fedhamtu. Namaaf taati. Laal. Beektaa walleedhaanis hedduu baasuu turre. Hayyee. Laamee wal jaalatu takkee wal harkata hireena yaanuma ayaayii maanaata. Laal sii galti. Naa galta akka ajaa'ibaa. Goobas. Laamee wal jaalatu takkee wal harkata hireena yaanuma ayaayii maanaata sittee haa tolu. Nama tokko akkasitti wal jaalatu qaba namni gisee wal fedha akka wal dhabu jirtutti waan dila takka. Gaafa wal jaallatanii gaa namni wal dhabna jedhee waliin jaallatu waliin duuna waliin. Lakki. Du'a booda faa pilaana waliin godha bara. Amma bakki rakkoo itti fidde namni kan irratti wanni rakkoo fide pilaana. Nama wal jaalatu wajji namni wal jaalatu. Waan jaalalti godhuu qabsan amma godhuu qaba malee fiichara siyaasaa hin qabu. Booda kana taanii naafiti kana taanii kun haasawa yeroo itti wal jalaa guban. Waan amma godhuu qabu dirqama amma godhuu qabu namni amma bahuu qabu. Sunuu mataa isaatiif nama miidhaami expectationii eeguun kun fuuldurri keenya akkasii nama kana waliin jechuun nama miidhaa booda yoo hin taane hin baanaga. Fiichara nama fiichara waan durfaa booda kana taanii naafiti kana taanii jeeba waan dur siyaasa irra. Hogguu dhugaan jaallattu immoo akkasii bara. Hogguu dhugaan jaallattu osoo hin heerumin itti heerumtee waliin dhaltee waliin jiruu gootee sani booda akhiraa gaafa duuteehu nuraleeniin suni ana ta'uu qabdii fa'a. Nuraleeniin isaa sunu ana ta'uu qabdii fa'a. Waan ajaa'ibaati. Amraatiyya gaaffii deebii bareedaa si wajji godhe. Taphadumaa kana si hojii taphadheetiin baha. Garuu nama jaalattuuf yoo maal taate dassi jira? Yoo maaliin ta'eef bakka inni bakka raahaa isaa like mind PC maal jedhan isa bakka inni itti nageenya akkatu. Like addunyaan kun itti akka feete taate hogguu na bira dhufu. Kam jedhinsa. Miyyo. Tinqii isaa kuusaa hunda kan itti dagatu ta'uu hin fedhe yoo ta'an hin taane namni sun kiyyaa miti. Kan saatu miti ani. Firii jaalalaa jechuudha. Yaa. Waaw. Si biratti gammachuu argata. Gammachuu argata, raahaa argata, qalbiidhaan, onneedhaan, qaamaan rakkoo
rakkoo itti jirtullee amrii jabaattellee hogguma dhufee fuula kiyya kana arku ni dagata. Wow. Gobas. Yo se arseo. Yo na arseo. Wanni inni yoo isa kanarra adda namura jettee ati yaaddu maali? Nama ol jaalattu. Yaa. Okay. Wanni ani isarra adda namura jedhee yaadu. Gaafa inni ni jiraami gama bakka anarraan kabiraa ilaaluu yoo eegale for example isarraa gaafa jaalalti inni naaf qabu yookaan bikki inni naaf qabu hir'achaa dhufu yookaan gaafa sanii ani deebii malee deema isarra osumaan jaaladhu. Jaalalti inni isarraa adda nan baastu waa hundaan hin obsa baay'een obsa qaba. Si fuudhee osoo si fuudhee jiru yoo tabiraatti illee fuudhee suni osoo waliin fuudhin dura waan irratti walii gallu haala kiyya waan ani hin feene na fuudhee inni ka biraa yaadu qalbiin isaa dhagee kana fuudhus duraanuu na laalee ka biraa laaluu hin danda'u je'eetiin amana kana jaallatu. Gaafa na dhufuu maybe jaalala hagas deemtu sanii hin qabu jechuudha namni suni sii galee. So ka biraa hin danda'u ani jaartii lama faana eeyyamu. Dhahaa qabattee karaa dhaabbattee jiru. Hin qabadhu wallahi karaan banaa fi balbala kana akkas axaaweetiin karaan banaa fi milkaa'ee hin jaan. Gobas. Gaafii teenya nuti deebisee. Maali yoo gaafiin keessan guys? Amma jaalallee kan kee kana ati feetee wal feetanii? Osoo ati feetu isaa nama biraatti hojii dubbattee agartee? Dubbiin kun bifa lama qaba. Dubbii akkamii baanta? Dubartummaa hojii haasawaa. Hasawa normally rakkoo irraan qabu. Ka jaalalaa? Tajaajila? Janjana tajaajila isa immoo ni janjana? Gobas. Hogguu sigaa dhumattee dubbiin. Duuba ni jaalatta akkamitti ni jaalatta jee nama kana ni jaalatta jee akkamitti namanee taatu? Akkam? Nini maadhe dhugaa siif himuu fi yoon akkasitti arkee yookaan qoosumaaf taphaafuu yoo ni jiraame gocha akkasii gochuu jiraate anis wanni kun naaf hin ta'u je'eetiin waan hin jaalladhuuf hin carraan hin kennaa fi akka inni miira kiyya eegu akka inni na kabajaa kiyyaanii walitti dhufa wanni sunaan akka amraatti jechuudha. Kabajaa rileeshinshippii keenyaafuu jaalala keenyaafuu kabajaa irraa fuudha waan je'eetii waan hin yaaduuf. Dhalaa fedhe wajjin obboleeyyummaadhaan yookaan akkasiin sooshaal miidiyaa irra jiraami haasawuu taphachuu ni danda'a. Daangaa dabruu immoo yoo daangaa dabree hogguu haga ni jiraami. Ni himaa, ni dhaabsisaa. Yoo fedhii isaa taate ammoo eebbiseetiin irraa deemu. Tapha sanitti akka itti fisa. Nama murata. Amraatiyya jabaadhu yeroo bareedduun si wajjin dabarsee. Thank you Jamaano. Thank you Amra. Eshi yeroo gaarii bye. Yeroo gaarii. Tapha godhannaan ta'e. Wait, is Farangi. Farangi is coming, wait.